Abbaa ceekoo ajjeeserree nan beeka ture. አልፈልግም ሚስት ብሏላ። አሜን። Kana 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 jennaan nu laaltee nu laalteetuma ijoollee baala keessa walitti qabanii. Ashama akkam hordoftoota kiyya bakka jirtan nageenya keessa naa qabu. Isaanis viidiyoo biraatti walitti deebinee jirra. Viidiyoo kanatti akka bohaartan akka gammaddan abdii guddaa sirraa qaba. Namoonni chaanalii kanaaf haaraa taatan yoo jiraattan subscribe gochuu dagatina. Mallattoo notifiikeeshinii tuqaan jechuu barbaada. Yaada yoo qabaattan koomentii barreessaa. Gara viidiyoo. Mudannoo nama Waan nama kubachiisu. bohaarsu. Kan nama bohaarsu san yeroo takka gama baadiyyaatti baaneeti beetee wallaansa fa'aa kanina. Sanii gama baadiyyaa TTP jaaniiti. Gama baadiyyaatti baanee osoo wallaansa kan jirruuti doktorotaatu magaalaa irraa dhufe jaaniiti gizee san nama hedduu dhufan yeroo baadiyyaatti baate. Wallaanamuuf si Ee wallaanuuf dhufan kun nama kan nama kabachiisu beetee kun. Sanii amma wallaanuuf dhufte intalti takka xiqqishoo nama guddaadha ol seente amma. Akkanaa ilmoon gara godhachuu dadhabee jette. Seerummaan wallaansaatu nama ilmoo gara godhachuu dadhabee dura histirii waa'ee walqunnamtii saalaa gaafatta. Dura kana gaafatta bakka dirqama Dirqama ishee. Osoo hin feene gaafatta. Wallaansi hin jiru afaan. Wallaansi hin jiru afaan kana beekuu qabdu. Kana akkanatti ilmoo gara godhachuu dadhabee maal maal jennaan gaama nuti waa'ee sekshuwaal histirii kana gaafachuu eegalle. Akkana kana akkana kana jennaan nu laaltee nu laalteetuma ijoollee baala keessa walitti qabanii. Tun ijoolleen baala keessa walitti qabanii. Warri ni hundaa dhaabbate ol kaatee tokko kuttee. Ammallee ni raafadhe hedduu qoblee biyya sanii. Seemtiyyuu waa'ee wal quunnamtii gaafatte. Innimti immoo deebisee wal quunnamtii keessa irratti isaan irratti hundaa'e gaafa inni gaafatu si baala godhatte baate jechuun. Namoonni keenya yeroo baay'ee waan akkasii akkasii kana saalfii yookiin waan abbaa manaa fi haadha manaa gidduu jiru himachuu dadhabuun kan isaan rakkoo isaanii furachuu dadhabanii gaalii namaa diigamuu hin himatan danda'anii. Ishee immoo yookiin hin qaana'u beekaa safuu jedhu waan fayyaan immoo safuu hin qabu. Kaan dafqee tokko taa'ee nyaata. Biirim. Tokko dafqaa jiraachuuf dadhabee shiroo giddii nyaata. Biirim. Leeba hullaa. Leeba hullaa. Leeba hullaa. Leeba hullaa. Maaliif? Leeba hullaa. Warri duriis leeba hullaa. Sangaan birrii koomee gagalettitu sangaataa jiran. እንደተበጠሰ በደንብ እንየው። ቆይ አስር አጽቅ አሳይ በደንብ እንደተበጠሰ። Haa akkamitti? Waan kana jalqabaa kaa'aati ilaalaa. Akkan taa'ee yaadatti shiboon kunii fi shiboon kun walitti jira. Walitti akkeessiin dabsee qabee jira. Shiboonni citaa sun shiboo biraadha. Shiboon shishibii lama wajjin keessa walitti qabee jira. Gaafa afaan gashatu harka isaa akka godha ilaalaa. እንደተበጠሰ በደንብ እንየው። ቆይ አስር አጽቅ Isa sana arraba jala gashatu yookiin Asayi afaan በደንብ keessa kaa'ata እንደተበጠሰ isa citaa sana. Sun immoo keessa walitti jira deemsee akkasii ta'a jechuudha. Akkasumatti fakkaata. Egaa muudii jira qabataa jira malee normaali shiboon kun jira akkas godheeti jira. Sana booda shiboo citaa kan biraa immoo akkeessin asirratti akkeessi qaba jechuudha. Shiboo citaa kan biraa immoo asirratti akkeessi qaba. Sana booda shiboo isa kana lammantu waan gargar ba'ee jiru akkeessin asirratti fakkaata jechuudha. Sana booda maal godhaa gaafa afaan kaatu asiif achiin kana qabanii jiru. Normaali isa booda maal godhaa isa citaa sana afaanitti fudhata jechuudha. Afaanitti fudhatee irra jala kaawwatee Muudii nutti qabaddaa. Wal wal'aansadha malee akkasitti illee hin odeessinu. Kanarratti maal dubbachuun barbaada seetii otoo hin odeessina ta'e abbaa ceekoo ajjeeserree nan beeka ture. Otoo hin odeessa ta'e namni akka naawwatu kan hin barbaadu abbaa warraa fi haati warraa waan fe'aa ta'u oolmaa isaanii odeessuu qabu. Oolmaa isaanii akkaataa itti oolan sana odeessuu qabu. Ani otoo isa wajjin hin odeessine akkamii oolmaan kee maalirra oolte har'a maaltu si qunname eenyu gaafadhu ani dhufaa hin taphataa ijoollee wajjin hin taphannaa. Achi ganama baa galgala gala kana ture. Kan na aarsus namni isa kanarraa baratu kan hin barbaadu aceen koo jaalala. Jaalalaan maali wanti irraa itti hafu hin jiru. Waan hunda garuu maalidha garaatti qabata ture. Yeroo tokko tokko naa namatti odeessu naan dhaga'u maali abbaa maaf natti hin naan jedhu maal sii godha naan jedhu. Inni alatti illee ol lolu bilbilaniitu aceen bar nama wajjin ol lolee naan jedhu. Ani ittiin bilbilu yeroo itti bilbilee gaaffisaa calqabaa maal taate waan jedhuuf maalan ta'an jedhan lakki waan ta'e waan taate natti fakkaata kanaafus ittiin bilbilu jedhan. Hin bilbiluufis yoon bilbilee fi isa kanarree gaafadhe dhiisi bakka ishee akkasumaan dooniyyee wayitu karaatti akkas naan jedhe kanaaf bakka hin kennin naan jedhe. Edaa inni akkanaan hin dhiphanne waan barbaaduuf natti dubbachuu dhiisa malee utuun haasofsiisee utuun idda darbitee utuu mataatee hafti ni jire. Otoo yeroo sana acee koo maal inni har'a oolmaan kee akkamii jedhee utuun gaafadhee jiraadhe waa hedduus nan beeka. Akkuma inni yeroo mara nan du'a jedhu sana nan du'arree naan jedhu namni shakku ani nan du'a ijoollee guddistanaa naan jedhurree shakkuun qaba ture. Garuu gaaf tokko waa'ee kana kaasnee beeknu mana innaa galu bakka taphachuudha. Wantoota ijoollee wajjin godhu sana inni argitu iyyuu bakka si bohaarsa. Akkasitti iyyuu laaltee bara ceen innaa dubbatuu miti akkasumatti iyyuu qaamni isaa maaliin isaa intinidha. Akkaataan isa ittiin ibsuun qabu si galee. Kanaaf iyyuu abbaa gaarii jaalallee gaarii abbaa warraa gaarii gaariin iyyuu isaan ibsu si galee. Garuu erga artist Haacaaluu Hundeessaan wareegamee booddee kiyyaan jireenya ishee akkamitti itti fuftee? Inni ulfaata jechuun yaaduus hin barbaadu. Inni irraanfatuunis egaa wantoota hedduutu jira. Namni hedduun lubbuutti dhabeera, namni hedduun sammuutti dhabeera, namni hedduun qaamni hir'ateera. Warroonni kana godhan garuu ofii isaaniitiif du'an malee aceen koo hin duune jira. Yeroo mara yaadatama. Nuti hin dabarra. Aceen hin duune warra akkas godhetu du'e warra dhaabbiidhaan du'e irra immoo inni jedheera. Kana arguu mannaa kan du'e obbaafatee wayyaa jedheera. Inni ofumaaf raagaa raaggate. Kiyyaa ciminni ishee waaqadha. Dhugaa haadha warraa jabduu haadha warraa goota keenya Artist Haacaaluu Hundeessaati. Osoon yeroo hunda iddoo oolmaa isaatii oolmaan kee akkam ture nan gaafadhate nama Haacee ajjeese beekan ture jettee dhugumattiyyuu waa nama gaafachuu dhiisuun gaarii miti. Keessumattuu namni oolmaa walii wal gaafachuu galgala gaafa galanii isheen hin gaafadhu jette maaliif hin cinqamaa yookiin ittiin himu isheen iseetu dhiphata jedhee seeraaf yaadu jaala seerraan kan ka'e isee dhiphisuu mannanee waan oolmaa isaa waan ta'etu waan isa mudatu hunda isaa ittiin himu isheen isa cannaqu mannattee hin gaafattu. Innaa ituu oolmaan walii wal gaafachuu illee gaara galgala gaafa namni galu oolmaan kee akkam ture maal hojjetaa oolte waliin jechuun osoo namni keessi wal hordofatee maybe nama ajjeeseen beekuu hin danda'a jetteetti. Hundaafuu gaaf tokko gumaa isaanuma baafanna. እጁን አሞታል መሰለኝ። ይቺን መጫኛዋን ላሰራት። Argitanii kunis hoolaa hatee qaleera. ይዞ ቢወርድ ምን አይሻል? ይሄ ፍየል ይሄን ፍየል Dhaadannoo keessa ba'ame bakka waan jedhan haga wallaalanitti geenyerra jechuudha. Down down Oromoo people. Namatti tola. Iddoo ibsaan hin jiru buttaa gaazii malee. Anarra kootii koon baafadhu narraa baasi malee jedhee namichatu niitii fuudhee. Anis gaaf tokko dammee koo si fuudhee yoo man kootii dhabillee haguuggii koo kana narraa baasuu qabda gaaf tokko. Biyyoo isa kanaan gadi fuudhe. Haala of jijjiiree haali siin fuudhaa siin jedhee. Durba gurraattii fuudhuu hin jaalladhu siifan carraa kana laadhee malee. Durba gurraattii fuudhuun jaalladhu siifan carraa kana laadhee malee gaariidha. እኔ አሁን የምፈልገው ለትዳር ሬዲ የሆነ ሰው ብቻ ነው። ገና መንሱሬ መንሱሬ አንተን እኔ ባገኝማ እግርህን እያጠብኩ ነበረ፣ ቅቤ እየቀባው እያሸው እንዴ ነበረ ማስተኛክ። ዋው እናት አልፈልግም ሚስት ብሏላ። አሜን። እናት አልፈልግም እኔ። Harmeen barbaadu haadha manaa. ሚስት ነው የምፈልገው። እኔን እናት እድሜ አይደለም እኮ። ማለት እድሜ አይደለም። No, no, no፣ እድሜ አይደለም። አጥበሽ የምታስተኙ ሳይሆን እሺ፣ እሱ ችግር የለም። ራስ ደስ ባለው መንገድ ያግባኝ ብቻ። ውይ መንሱርዬ ተጠባባቂም ቢሆን አድርጋት። አቤት አልገባኝም። Keessi namatti muudii qabataa ooltu ni haa ta'u. Hordoftoota kiyyaa, viidiyoo siif kaadhe kana fakkaata. Akka ta'e waartaa abdii guddaa sirraa qaba. Yeroo biraa viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti nagaa.